ሰላም እግዚአብሔር ብዛላችሁ ውድ የስንቄ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? እኔ ያለው እግዚአብሔር ይመስገን። ነገኝ ፊት ያለ ዋቀዩ ሲኒ ባባኤት ከወጀምቶ ተፊ ጃላተምቶ ተማት ሲንቄቱ ፈከም ደርተን ፈያ ከሰኒ ሀርአመ ግቢ ከኛ ከሰ ቦቆሎ ቃና ቦቆሎ ሲጠገፊ ሰይተን ሴት ነው ሲትሙጣሳ ቦቆሎን ከኛ ጋጅራ ኮታ ሸተኛ ጠንስኒ እንጀዳ ከተዛታየሙ አኑማ ገዲ በኡ ናመት ገዲ በእና ፋና ጀቹዳ Mama keessa jira kun asitti kusbara dimbilaal ማለት ነው dimbilaal as qabatan bittaayaachuu timaatimiin keenya immoo kana fakkaata gibbii keessaa qabna jechuudha koottas ni fanqooda gatti yaa ulaalaa sinitti agarsiisa firee isaa kun ulaalaa timaatimiin baay'ee yeroo tokko ji'a tokkoof yeroo binni jira jechuudha gibbiin ala hin jira yeroo baay'een facaafti namittiin kun madaamiin kun yeroo baay'ee fayyadamti anooti ulaalaa timaatimiin jechuudha. Kun akkuma jiruun timaatimiidha. Kun asitti immoo qaaraa irraa guurramee jira. Kan irraa guurramee akkuma jiruun qabee jira. Dura garuu irraa guurramee jira. Asitti immoo kun xiqqil goomanii jechuudha. Kan jiru akkatti garuu akkatumaaf babal'atiin beekuun cufamne ganaadha. Sinin jedha timaatimiin qalal hin qabne dhugaa dubbachuudhaaf laala waan fakkaatu kun mataa tokko akkatti baatee jira. Biyya keenya illee gaafa galee gibbuma keessatti waan feene hojjechuu dandeenya. Sinin jedha bishaan keessa deemsitti agarsiisaa jira. Nooti waan fakkaatu akkatti ni qabee jiru laaladha timaatimichi. Sagalee muuziqaan dhagahamu mucaan gibbii keessara mucayyoon gibbii keessa deemtee waraabda kan kun nooti isiniin jedha kun uffata boqqolloo laala boqqolloon akkatti jireedu warri boqqolloo ila yaaddan biyya keenyatti warri ijoolleen baadiyyaa warri boqqolloo yaaddan kun boqqolloo laala asitti boqqolloo waan fakkaatu isiniin jedha garuu geena fakkaatu duumuree illee rakkoon qabu laala. Gaya jira jechuudha. Sinti mul'ata yaada kun gaya jira. Baay'ee dheeraa. Naa heenan imaslaan ilaachuudhaaf kun gibbii keessa gibbii jechuudha. Asitti immoo kun hamba nu jalaa gugguge jechuudha. Baranaaf hin qabne maal jedha afaan keenya yeroo baadii kan baay'ee rabbi. Gaafa biraan sitti deebi'a ka'uu gochuu hin dandeenye. እና ቶርቤ ታሪያ ናሽናል ዴይ ዋን ታይፍ ነው ሲትስ ናሽናል ዴይ ሂዳነ ቱሪ ማንደራዊ ኪስኒን ጀዳ ቲማቲሚን keenya kana fakkaata gibbii alabaanii muhallalla kun gibbii keessa isniin jedha gibbii keessa akkatti facaafannu kun warri hawwitanii kun immoo kun oduun jirjiris kun as keessa jira yeroo baay'ee kun ammoo waan guuramee bishaan tanameen kun irraa ba'ee kan biraatti facaa jechuudha bishaan keessa waan ta'eef kun akkuma jiruun irraa kaasanii bishaan tooraasu wanna kana immoo hin beektanoo ta'e firee xixinnoo takka qabdii fi nyaatamti sintu mul'ata dheeyyaa dala kun jechuudha maal akka ta'e hin beeku garuu mi'aa baay'ee tokko mi'aa jechuudha fireen isaa xiqqishuun kun gaafa bilchaatee irraa guurramee hin nyaatamaa siniin jedha kunoo sintu mul'ata dheeyyaa fireen isaa kana jechuudha ishee kana nyaatama siniin jedha kunis gibbuma keessaa kun as keessa seenee sitti agarsiisan jira. No friends kana garuu kan gahin jiru kun as keessa qoy kan gahin jira as keessa sintu mul'ata hoo ta'e buute yuun harkaa jechuudha. Kunooti laala warri laalu barbaadanii ishee kanaadha jechuudha kun nyaatama isheen kun nyaatama jechuudha jira kana kun nyaataman isiniin jedha galfamee dhiqamee nyaataman isiniin jedhamatu gadi bubuusee malee. እና ግቢ አለባን ይላላ እና ወጅን ቱራን ስንኝ ጀዳ ወር ግቢ keenya ወጭ ደብራደ ቦቆሎ ኮተኮታሙ ሰሞነ ስንት ነገር ሲሰደ ጊዜ ሳን ኮተኮት አኩመ የኬኛ ስንት ከሳባ እና መሙ ግቢ ከሳባ አንጅራ ነው ሰፈራ keኛ ኮታ ዳወዳ ጓዱ በቹ አባ እንቱን እንጎ ጉዱለ የራው እንደከመተ ሲተቹዳ ባኤ ተኮ በሬዲ የሮ ባኤ ኦ አገሩ የሮ አሰስ እንጎ ጉዱ ባኤ ተኮ በሬዲ ንስንኝ ጀዳ Namoonni kun gibbiidhaan alaa asittis lee boqqolloon hin jira ala keessa jechuudha. Asitti immoo shabatiin biyya keenyatti maal akka jedhamu hin beeku. Nuti shabatiin as jira. Kun immoo gara
biyya keenyatti maal akka ta'e hin beeku. Akka dubbaa ta'e jechuudha garuu dubbaa natti fakkaanne akka dubbaatti marga jechuudha kun. Arabiffaan garaan maal jedhamu tokko garaan malaa xalanaan jiru mucaan gaaf tokko mucaan isaanii jechuudha. Kuni tamarri ganaadha hin geenye. Yeroon tamaraa ganaa waan ta'eef ramadaana keessa waan ta'eef kun akkuma jiru gama kunis kan gamachaan kunis karaa achiitis kan jara keenyatti jechuudha. Akkuma jiru tamariidha kan gamatti mul'achaa jiru kun loomis hin qabna. Kunis asiinis immoo kan gibbii garachaanitti jechuudha. Karaan achis kan warra jara keenyatti yeroo baay'ee amma facaafne malee itti facaa jechuudha. Naa boqqolloon keenya kunuutti siniin jira. Kun gibbiidhaan alaa osomarra akkuma jiru hin jira. Kun zuuraan jechuudha. Zuuraan gibbiidhaan alaa jechuudha. Gibbiidhaan alaa hin facaasan jechuudha. Yeroo baay'ee hin facaa. Timaatimii akka isintti mul'atu kana makiinaa jalaan akkana deebisee kan madaamii kootitti jechuudha. Yeroo baay'ee hin facaa. Amma dhiyoorraa guurrame jechuudha. Bagdoonisiin, kusbaraan, shabatiin, ruuheet kan jedhamu tokkos hin jira. Jirjiriin, beedijaaniin kun akkuma jiru ammarraa guurrame kun beedijaaniin immoo xiqqishoon takka hin jirtu asirra gara olaanis immoo iyyuu hin jiru isintti mul'atu jedhee yaada. Kun akkuma isin jedha gaafa gallee gibbuma keessatti waa feetan hojjechuu hin dandeessanii. Kun akkuma jiru naannoo keenya kun gaara gama kanallee nu laaladha. Korfo kan yoo tana fakkaattin isiniin jedha. Kun akkuma jiruun safara koodhaan isiniin jedha. Yeroo tokko yeroo tasaa baay'ee roobni jiru waan ta'eef yeroo roobni jiru biyya koo yaadadha jechuudha. Akkuma jiru safarri kun manni jiru waan ta'eef nu cinaa gara isaanutiin karaa achi ceenutti biyya keenya fakkaataan isiniin jedha. Giriiniin kun akkuma jiru amma qoshaashan bootatti guutame argitan safara qoshee kun akkuma jiru nu biyya keenya fakkaataan isiniin jedha. Kana isiniin jedha. Namannatti dhufee na video biraatti nan golitti deemti nagaannaa tura like share subscribe gochuun dagatina. Warri maatinaa taatan hedduu naa galatooman isiniin jedha. Warri maatinaaf hin ta'in immoo maatinaa ta'a na jajjabeessaa na cinaa dhaabadhaan isiniin jedha. Wanna kana sirreeffadhu kana godhi kan jettan immoo natti busoo anasii waraabaa kun immoo mucaan dhaabatee na laala. Na akkanituuf hin qabuun beekaa waan ta'eef waan biraallee homaa jechuu hin danda'anii ishiin birriidhaaf jedhani waan $1 rakkaa jirtu fakkaata akka na like share subscribe gochuun dagatina video biraatti nan gotti deemtu nagaannaa tura. Bye.